Akkam jirtu, maqaan koo Wayzeroo Likkineshin jedhama. Inni mina biratti argamu kun abbaa manaati. Ana maaliit, abbaan manaa isheedha. Mana kiraa itti galla kanaaf jedhee jedha. Anas miti, isas miti abbaan manaa. Abbaan manaa isa mana nutti kireessudha. Kan nuti dhufne asuma iddoo kanadha. Ammayyuu itti bu'een oole. Egaa waa'ee gaa'ila keenyaa ilaalchisee nuti erga gaa'ila dhaabbanne walitti buunees hin beeknu. Maanniitu natti feerate. Afaan kee qabduu namitti jedha. Kanas hin nyaachuuf namitti irra kanaaf akkas akkas godhaa jira. Kussa. Malee baay'ee wal jaallannaa iddoo ammaatti keessaa kuti. Baay'ee wal jaallannaa, baay'ee wal kabajnaa, jaalalli nuun waliif Wal kabajuu maaliif jira? Barri bara guyyaa biraa waraabnaa qoy. Likkiitti ishee gasheen dhufaarra waan nyaanne kanaaf akkas godhe. Barri baraa si hafaa. Wayzeroo Likkinesh akkamitti heerumtee warra jettanii fi ana moosite heerume. Si fidee dhufeera kana qaba afaan kee. Malee egaa iddoo kanatti keessaa kuti. Malee egaa baay'ee wal jaallannaa, baay'ee na jaallataa, kanarraa ka'uun na fuudhee. Maalan fuudhee, isheetoo na butee. Dhugaadha, isatti na butee utuu hin taane anatti buteeni. Akkaataan ofitti bute immoo jaalalaan, simboon irra jiruun, bareedina kootiinan ofitti isa buteeni. Malee egaa haaluma kanaan jaalala koo irraa ka'uudhaan iyyuu naannoo sa'aatii 3 natti fakkaata utuu mana fincaaniidhaa galu na butee na fudhatee galee, dhugaan jiru kanumadha. Amma mayyaa saba. Dubartii gurraattii kana halkan keessaa sa'aatii 3tti utuu miti guyyaa keessaa sa'aatii 3tti amma eessa argitanii buttu ammasin. Utuu halkan sinitti dhufte ammasin gufuudhaa jettanii kufattanii kuftanii amma. Qabama afaan. Ammatu namaan qabadheesi gurri koo kana haasa'ee dhugaan bo'amu. Callisa masigaati. Kottuu na dhahi, mee waan sabbaa manaadha. Kottuu na dhahi. Hoo. Na dhahi kottuuti. Sinnaano. Maaliif nan dhooftu? Amman kanaan sidhee maqaa ba'uu korra dhiisuu naa wayyana. Si dhoofnaan waanuma gaarii isaatiin akka tas hin deemnettan si dhaha malee maannan kanaan sidhee maqaa ba'u. Akkan duutti na dhooftaa jechuudha. Ani garuu akka ati duututti sin dhahu. Sababiin isaas namni bor ittoo naa hojjetu, namni bor biddeen naa tolchu hin jiru. Kanaaf jedheen.